Marka fuudhey jaalatamtu taaf kabajamtuu toor dhuftoota chaayinaalii kootii akkam jirtu nagaa jirtu waan nagaa kootii galata waaqayyoon nuumtu keessa nu baga nagaa taatanii har'as viidiyoo haaraadhaan deebi'ee dhufeen jira akka jaalatan abdiin qaba waan tokko akka irraa bartan jechuudha viidiyoo kanarraa abdiin qaba jechaadha. Koomentuma keessan irratti naa barreessitanii turtanii baay'een keessan jechuudha shamarran biyya Arabaa. Yeroo darbe shamarreen takka akkas naan jettee viidiyoo jedheef hin turre. Maatii kiyyaaf obboleewwan kiyyaaf haadha kiyyaaf abbaa kiyyaaf biyya Arabaa ta'e qarshii erguu dhiisuu nan dadhabe naan jettee turte. Amma immoo jechuudha isheedhaaf deebishee deebiseen ture. Ishuma jalatti immoo baay'een isaanii ijoolleen as dhufaniitu waggaa 4 waggaa 5 waggaa 6 ijoolleen bara baay'ee as dhufaniitu turan jechuudha. Biyya Arabaa ta'anii bara baay'ee biyya Arabaatti dabarsanii galan jechuudha. Biyya Arabaatti galanii maatiin isaanii wajjiniin walquunnamtiin isaan qaban ture jireenya isaan dabarsaa turan baay'een isaanii naa barreessanii turan koomentii irratti isin isa arguu ni dandeessan jechaadha. Shamarreen takka akkas jettee naa barreessite obboleewwan uma kiyyaaf maatiin kiyya jette qarshiin kiyya naa harkaa fixanii ka'anitti ergaan naa harka kiyyaa fixadhee booddee asiifachi goote qarshii kee fixattee jirta nuuma asii gochuu hin dandeenyu maal maal naan jedhan jette. Isheen takka immoo isheen biraa jechuudha sammuu hin qabdu warri biyya Arabaa maatuma kiyya keessaa obboleewwanumti kiyya sammuu hin qabu sammuun isaanii sirriin hojjetu shamarran biyya Arabaati dhufan naan jedhanii sammuun kiyya na tuqame naan jette. Egaa kana wajjiniin illee viidiyoo wal qabataa ta'ee duraan isiniif dubbadheen ture akkuma argitan ji'a lama darbeen jira ergan biyyatti galee jechuudha jiraachatuman jira. Egaa wanti isin godhuu qabdan tokkoffaa irratti warri qarshii maatii keessaniif ergitan booda hin gaabbitu wanta qarshii keessaniif yeroo hundumaayyuu isinitti wanta qarshii keessaniin erginaa booda hin gaabbitu hin boossu maatiin keessan ammaa isiniif hin godhan isinii jedhee dursa isinitti himeen ture jechuudha. Baay'een keessan na dhagahu diddanii qarshii keessan maatii keessaniif ergitanii fixxanii booda hin rakkattu. Akkuma argitan kan maatiin nama hundaatu jechuudha. Dhugaa isiniin jedha. Armii keessaniif illee erguu hin qabdan qarshii keessan. Qarshii keessaniin qofa namni kan isin jaalatu biyya lafaa kanarratti. Rabbi dhugaa isiniin jedha. Dhiirri mee ilaalame shamarran biyya Arabaa. Turaniitoo gara biyyaatti galan jechuudha. Meeqaan isaanii kan heerumee abbaa mana isaaniitti wajjiniin jireenya gaarii jiraachaa jira. Baay'ee muraasa jechuudha. Qarshiin isaanii erga dhumee booddee abbaa mana isaaniin dhiisa. Tokko lama ol meeqaan hiriyoota kiyya kanatti dhiyaatan kan sirriitti naannoo kiyya irratti sirriitti beeku jechuudha. Meeqaaf meeqatu dhiirri isaanii kee jechaadha. Dhiirri shamarra isaanii kee ammas ijoolloo biyya Arabaa jenna. Maaliif seetan gaafa isheen dhufte immoo ishee sanirraas fixuudha qarshii ishee irraa nyaachuudhaaf jechuudha. Innaa wanta nama ajaa'ibudha, wanta nama gaddisiisu, wanta nama boorchisu, wanta dhugumaan nama maraachisudha jechuudha. Shamarran biyya Arabaati irratti nuti hojii jaraa dandeenye waan meeqa, ifannaa meeqa, daddarbamuu, tuffatamuu waan meeqaaf meeqa hin beektanne shamarran biyya Arabaa jiraatan hundumti keessanuu. Jireenya wal fakkaataa hundumti keenya baay'een keenya kan dabarsinu meeqaan keenya kan nutti tolu meeqaan keenya hirriba gahaa kan rafnu meeqaan keenya gammannee kan jiraachuu dandeenyu achitti hundumti keessanuu hin beektan. Osuma maatiin isaaniillee nagaa qabaatanii maatiin isaaniillee nagaa ta'aniiti hojiin baay'ataa siin biyya keessan jirtan akka biyya keessan keessa jirtaniitti kolfitanii taphattanii gammaddanii jiraattan nama gaddisiisa. Kanaafuu wanti nan isiniin jechuu barbaadu dhugaa isiniin jedhanii rabbi warri shamarran biyya achi ta'echanii qarshii maatii keessaniif ergitan kisa dhiirota meeqottaas ilaala obboleewwan keessan fuulli irratti argitu dhugaa isiniin jedhanii rabbi miti isaan warra fuulii bareetu asiifachi deddeemaa oolu durriyyee akkasiiti miti normaal namumti normaaliin jechuudha gaafa buna daffisanii ollaa wajjin walitti haasa'uu jalqaban. Guyyaa guyyaadhaan hojii wal fakkaataa gochaa oolu maaliif seetan nama nuffisiisa hojii nama sannafa sinfinnaa jechuun maal jechuudha afaan oromiffaatiin dhiifama manaaf godhaa. Bakka hojii hojjechuu hin jaallatan sana booddee
kanafu wantina nisini injechu warwadu jechu shamarambi ya araba jirta ayishin tokkomo sini war shamarambi ya araba ti uftani hundum tikesanu tokkuma sammu kese sirin ujjetu nanjir anjete maatin kese yuwakana sini injer uga sini injer animatu senti daga maatin nisini injal na maati ki ya atafa baki yobali wanti ya jeta inna kasi sini injechu warwadu maatu sini tidaga maatin kese nuti waan meeqaaf meeqa gizee biyya arabaatti jedhamnee tuffatamnee ariyaatamnee fatamnee jiraanne gaafa biyya keenyatti gallemmoo obboleewwan keenya yeroo gocha akkasii nurratti godhan jecha akkasii yeroo namaan jedhan ni ulfaata gaayis dhugaasin hin jedhan hin ulfaata baay'ee tokko ulfaata baay'ee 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 tokko ulfaata ani yeroo hundumaa wanti namni isin jechuu barbaada dhugaasin hin jedhan eenyudhaaf illee harka keessan hin kennina maqashii keessatti. Namni jechuudha yeroo isin qabaatte isin kabaja maal ibsita yeroo isin of dandeessan jechuudha harka isaanii ilaaltan miti re of dandeessanii jirtan miti mana keessan keessa jiraattan taanaan kiraas haa ta'u waan fe'aa ta'u nyaata mataa keessanii qopheeffatanii isaan harka isaanii gonkumaan ilaaltan taanaan isin kabajuu eegalu guyyaa isaan irraa jalqabe dhugaa waaqayyoo dhugaa isin hin jedhaan rabbi garuu gaafa isin maatii keessan harka isaanii gaddeebite akkasuma taatee jirti. Maal jijjiirama maalii qabdi isheen waan tokko kaawwachuun beektu seeraan itti fayyadamuun beektu yaaduma deemtu biyya arabaa sanuu isin hin jedhan maatiin keessa dhugaas isin hin jedhe isa rabbiin beeku. Innaa wanti namni isin hin jechuu barbaadu yeroo hundumaa jechuudha wanti isin kabachiisu wanti isin jaalachiisu yoo jiraatu waan tokko qofa innis qarshii keessan ol kaawwadha. Qarshii keessa seeraan itti fayyadama qarshii keessa maatii keessaniif ergitanii kaatanii too booda rakkatinaa booda dhiphatinaa sammuun keessa siin maraata dhugaa isin hin jedhaan rabbi isin maraata kanaafuu wanti nan isin jechuu barbaadu ofii isaaniitiif na harkaa fixanii obboleewwan makiyyatu na harkaa fixan kan jette bookiin keessi harka jira isaan baasuu hin dandaasitu harka keetiin baasa waan san godhe waan baay'ee mee erganan dhufeeti jechuudha. Ergana ni dhufeeti maaf kanan hojjetu maaf san hin hojjetu maaf san hin bittu maaf san hin raawwatu kan nan jedhu hedduutu jira qarshiin kiyya qabu isaaniif dungulloo wanti isaan baasan wanti tokko hin jiru kanaafuu harka ormaatiin ibidda qabuun nama hin jiru wannan godhuu barbaadu hundumaa jarjaraan miti itti yaade filannoo garaagaraa keessa galee kamtu naaf na fayyada jedhee ilaaleti malee. Akkasuma lafaa ka'ee too waan tokko keessa galee booda rakkachuu waan hin barbaanne jechuudha kan asiniin jechuu barbaada baay'een nama amma maal erga biyya arabaati dhufte maal banattee suuqii maalii banattee butiikii banattee jirtaa maalii godhattee jirtaa kan nan jedhu baay'eetu jira dhuguma asiniin jedha butiikiitiin banaa birriin biyya araba dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha biyya amma waggaa muuqatu haa ta'u hundumaafu jechuudha. Kan isin kabachiisuu danda'u kan isin akka namni isin kabajuuf isin jaalatu isin gorsisuu danda'u waan tokko qofaadha innis qarshii keessanii qarshii keessan maatii keessanitti fixinaati qarshii keessan qusadhaa qarshii keessan hin ergifama biyya keessanitti galaa dhugaas hin jedhaan irra biyya keessanitti galaati biyya keessan keessa taa'a biyya keessan keessatti hojii hojjeta muruu keessan guutuutti gubattanii dhuftanii wanti jijjiirama argitanii numa argitan yoo dhuftan. Maatii keessiif qarshii argitee turtee of harkaa fixee jirtaa miti kootu laali maatiin kee akkasumatti si eegee jira hawaarri isaanii yeroo hundumaa hin bunnisa kanaaf hundumti keessan qarshii keessan seef godhadha qarshii keessan maatii keessan hin argina wanti namni isiniin jedhutti iddoo kennitanii of hin dhiibbisinaa isiniin jechuun barbaada isiniin jaalladha sheerii waliif godhama.